Ashamaa akkam jirtu daawwattoota keenya nageenyi waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu fayyaa keessanii nullee nagaa keenya galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'as deebi'ee dhufeen jira chaanaala keenyaaf haaraa kan taatan qofti sabskiraayib gochuun maatii keenyatti dabalamaa viidiyoo keenya laayik gochuu hin dagatina. Har'a immoo viidiyoo haaraadhaan dhufeen jira. Viidiyoo koo guyyaa har'aa keessatti jalqabaa kaa'ee haga dhumaatti akkamitti buddeena tolchuu dandeenya kan jedhudha. Tolchuu gaafa jedhamu kan yeroo hedduu viidiyoo kan isinii waraabu yeroon eelirratti naqu qofaadha. Har'a immoo jalqaba isaatii haga dhumaatti isin agarsiisa. Turtiin keessan ana wajjin haa ta'u. Asitti egaa kan argaa jirtanii bukoon bukeessaa jira. Jalqaba kan dursu buddeena tolchuudhaaf bukootu bukaa. Sana irraa naasee immoo absiititu bu'aa. Absiitii edda buufnee liixiin edda garagaleen booda gara buddeena tolchuutti waan deemnuufi har'a tokko tokkoon viidiyoo kana keessatti isin agarsiisa. Isiniin jedha asitti bukoo bukeessan jira. Yeroon bukoo kana bukeessu xiqqoo kaameeraa waan irra bu'ee fi gurraachaa daakuun kun maaf gurraachaa maaf akkas ta'ee maaltu si mudatee jettanii akka yaada hin kennine sababni isaa sababii kaameeratiif irraa gadi waraabamaa waan jiruufi gurraachate. Inni lammaffaan immoo xaafii adii qulqulluu osoo hin taane adii fi diimatu wal makatee jira san fayyadamaa jiran isiniin jedha daawwattoota kiyya. Amma akkuma argaa jirtanii bukoo bukeessee xumuree haaluma harkitaniin bukeessee xumuree bishaan gubbaarratti xiqqoo ishii naqe jechuudha. Bishaan gubbaarratti xiqqoo naqe kana booda maal goona irraa gadi naqna jechuudha. Paartituu isaa irratti ceenee jirra. Sadarkaa lammaffaan isaa bukoo nama bukeessaa jirutti absiitii buusee bukoon sun garagalee bifa kanaan qal'isee bifa namatti tolu kanaan oomacha dhaabee oomacha isaa ofirraa rukutaa jira. Yeroo oomacha kana ofirraa rukute immoo gara buddeena tolchuutti deemna daawwattoota keenya. Oolmaa koo guyyaa har'aati. Oolmaa guyyaa keessatti maal akka hojjennu viidiyoo waraabaa jira. Egaa akkuma argitan liixiin baay'ee tola qal'iseen jira. Qal'isee haala kana fakkaatuun naaf bareedee jira. Amma immoo ibidda qabsiisee gara buddeena tolchuutti deemaa jira. Akkuma argitanii ani buddeena kushiinaa keessatti tolcha. Namoonni baay'een namoonni hin beekne asumaan illee baruu dandeessu. Ammaaf maabiraanni eelee elektirikii naasochoosu waan hin jirreefi haaluma kana fakkaatu irra rakkachaa biddumaan gubamaa buddeena kiyya tolfadha jechuudha. Haaluma argaa jirtaniin buddeena itti naqaan jira. Buddeena akkamii akka nu baasu walumaan lallaa. Viidiyoo kana oolmaa guyyaa qofaaf waraabne yeroo baay'ee viidiyoo yeroo waraabu xiyyeeffannaatti gannaatii dhaggeeffadha. Keessattuu Itoophiyaa keessatti wantoota akkanaa kana namni yeroo hojjetu ilaala. Maaliif isiniin jedhee isinis jireenya biyya Arabaa waggaa 6 waggaa 7 biyya Arabaa jiraattanii boru galtanii haadha manaa ta'uuf deemtu waan ta'eef abidda irratti akka tolchuu yeroodhaaf tolchuu dandeessu. Tarii elektirikiin mijachuu danda'a. Callistaniituma bira hin darbinaa yookiin maalumaaf kana waraabdi hin jedhina callistanii. Barnoota keessattuu shamarran biyya Arabaa barnoota guddaa isiniif ta'a. Ilaalaa wantoota akkanaa ana qofa osoo hin taane namootuma hojjetan irraa ilaalaa. Biyyi Arabaa fi biyyi keenya Itoophiyaa jireenyi isaanii waladdaa garaagarummaa hedduutu gidduu kana jira waan ta'eef tarii fakkeenyaaf ijoolleen baay'een waggaa 6 waggaa 7 warra achi jiraattanii xiqqoo hojii illee itti wallaaluu dandeessu waan ta'eef ilaalaan isiniin jedha. Biddeenni isumaan isinitti taasa'u buddeena kiyya kun ofirraa baasin jira. Haala kana fakkaatuun eeliin ibiddaa baay'ee tokko buddeena bareechiti. Eelee elektirikii irraa eelee ibiddaatu buddeena bareecha. Sababni isaa elektirikii yeroo tokko maabiraan du'aa gaafa ta'u sirriitti hin ho'itu. Gaafa ishiin sirriitti hin ho'ine ija sirriitti isiniif hin kennitu. Eeleen ibiddaa immoo sirriitti ho'iti ijallee sirriitti isinii kenniti garuu dadhabbii qaba. Eelee ibiddaa irratti tolchuun dadhabbii hedduu qaba. Gaafa akkasii isiniin jedhu ibiddatti isin gubaa aaratu ija isin balleessaa waan meeqatu jira jechuudha. Cileedhuma kanatti isin balleessaa oolaa kanneen kanatu jira malee buddeena bareechutti
walitti dhufan jechuudha. Eelee ibiddaa fi eeleen elektirikii. Eelee ibiddaatu caala ija kunuu kennuudhaaf biddeena qophistanii sakandii keessatti tolchuudhaaf eelee ibiddaatu caala. Kanaaf egaa eelee elektirikii maabiraanni du'aa itti qadaadduu irrigduu itti naxxuu ija akkanatti hin kennitu jechuudha. Egaa daawwattoota keenya kanaaf isinii waraabe viidiyoodha. Qalbeeffadhaa ijoolleen biyya Arabaa yeroo galtanii kamiin akka hojjettan yoo maabiraata galfattan elektirikiidhaan akka hojjettan maabiraata humna guddaa qabu yoo galfattan qotaarii yoo hin galfanne garuu kun akkuma boonee amma guyyaa waaqatti haala kanaan biddeena keessan tolchitu malee wanti dhufu Itoophiyaa keessatti hin jiruun isiniin jedha. Eeleen koo baay'ee gaxxiqqattee viidiyoon irraa gadi waan waraabamaa jiruu fi gaxxiqqattee mul'achaa jirti. Kushiinas waanan jijjiiree fi kushiinan koo baay'ee dhiphoodha, baay'ee xiqqoodha. Bakkuma eeleen kun teessufii fi bakka nan dhaabadhu kana bakka biddeena keewwadhu kanaadha. Kushiinan duraanii baay'ee bal'aa ture. Kushiinaa sana immoo hindaanqoodhaafin dhiisee kushiinaa xiqqoo waan eelee kana qofa fixxuu fi iddoon dhaabadhee biddeena kana itti naqu qofa waan na fixu qofan ijaare. Sababiin isaa lafa xiqqootti ijaare lafa balleessuu hin barbaanne booda fi karoorri isaa yoo waaqayyoon jedhe maabiraan waan galuu fi maabiraataan waan inni hojjedhuuf isa akkasitti abdadheeni kushiina xiqqoo ijaare kushiina xiqqoo keessatti dhaabbadhee hojjechaa jira. Kanaaf guutummaan koo eelee wajjin guutummaan koo mul'achuu daangessee isiniin jechuu barbaadanii daawwattoota keenya. Isinillee yeroodhaan haala tokko yeroo biyya Arabaa jirtanii haala tokko yeroodhaan mijeeffadhaa maatii keessan dubbisaa yoo mana ijaarrattan ta'e yoo hin ijaarrannes ta'e maatii keessanis mana keessanis ta'e yeroodhaan yeroo biyya Arabaa jirtanitti dubbisaa haala tokko mijeeffadhaa soo gara biyyaa hin galin isiniin jedha. Haalli mijeeffadhaa isiniin jedhu haala maabiraatii isa kamii eelee kaasaa istoofii kaasaa waan jedhuun isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo laayik godhaa. Baay'ee.